Anini obbo Mulugeeta Hamdinoo jedhama. Jiraataa aanaa Arsii Nageellee ganda Alii Wayyooti. Maatiin kiyya anumaa fi haadha manaa koo waliin maatii 12. Ani kan jiraadhuuni qonnaani. Qonnas yoo ta'u, qonna haala amma ammayyaatiin karaa Oxfam Ameerikaa fi warri qonnaa wal ga'eetu viidiyoodhaan haala ta'a inni nu barsiiseen qotataa ba'e. Barsiisaan kun bara 2006 Wuxabajii keessatti haga si'as harka 5 haga 10 wadhakkaa kana nu barsiisaniiti. Karaa jedhaniin ani akkasiin haala saniin haga ofii danda'een deemaa ture. Akkasiin sanirraan kaka'e, barumsa kanarraan kaka'e qamadii sararaan facaase fooyyaan arga naannootitti. Bara kan bara caamaati. Naannoo kanatti caamni baay'ee balleessee ture. Anigin sararaadhaan mishaa argadhe. Ani akka baranaatitti heektaararraa haga kumtaala 142 argadhe. Aniin miknaanni nu kuuwwan warri naannoo kiyyaa matoon kumtaala 2-3 argate. Oolchatti heektaaratti yoo atta guddate haga matoo 6-7 argate kuuwwan. Ani gin haga 40 argadhe. Kan warroonni yoo san hinnaan argadhu na bira jirantu jira. Namoonni waan kana dhuga jedheen fudhatu. Aniin haala mishaadhaan eegeet ganamaa galgal harka 2-3 guyyaadhaan maasaa kiyya to'ataat innaa qorsa waagillee itti fayyadameet haaluma viidiyoodhaan baradhe irraan kaka'e. Kanaaf kana ka fakkaatuuni maasaan kiyya baran akkana ba'ee jira. Duranaaf gin hagana caalaa ba'a jedhee yaadadha. Miknaanni nu sararaan facaasuuniif haalataa warri DATF fi viidiyoo walii qabee nu barsiisuun kanarraan kaka'e ani maatii kiyya fooyyeffachuudhaaf yaalii godhaa jira. Jijjiiramni jijjiiraman qaba. Jijjiirama akkaataan inni qabu duraa teoriin barataa turre jechuun wanna tokko oduu jiran agar akkana godhaa jedhaa turanii viidiyoo dhufe kana namoota naannoo keenyatti kaasaniitiin akkaataa inni hojjetu viidiyoon wanna nuu dhiyeessaniif kan akka badhaasoo kabajjaa fa'a namoota biroollee laalee akkaataa isaan hojjetan wanna viidiyoon hordofee fi kanarraan kaka'e haala duraa irraa fooyya'ee wanna argameef akkasiin hojjechuudhaan fooyya'a mishaa agarsiise jechuu danda'a. Duranaafillee hagana caalaa wanti ijaan arganiif wanti oduu ijaan argine hojjetan garaagarummaa wanna qabuuf karaa viidiyoo kanaan harka 5-6 irra deddeebee ilaaluudhaan Wuxabajii bara 2006 asitti fooyya'a gaarii argadhe jedheetan yaadaan. San keessaa qamadii sararaan isa keessaa filadhee fudhadheetiin isa hojjaarra oolchee jira. Akkaataan hojjaarra oolchellee armaan duratti qamadii madaabaraaf yuuriyaadhaan waluma qabaa facaasaa turre. Amma gin qamadiis hojjaan daappii kabuufneen booddee yuuriyaa maannaa irratti sararaan akkaataa buusan ijaan arguudhaan akkasitti buusuudhaan bu'aamishaa argachuu danda'ee jira. Dhugamaan ergaa uummata keenyaaf dabarsuu barbaada. Ergaan dabarsuu barbaade an amma Digital Green Oxfam Ameerikaa waan kana viidiyoodhaan nu dhiyeessuu danda'ee jira. Ijaan arginee jirra. Haga waan nu ijaa argine kana nu qofallee duun taane uummanni biyyattii Itoophiyaa laaluu qabaa, arguu qabaa, argeet jijjiirama wanna qabuuf wanti kun kana caalaa itti cimee fuufuu qaba. Karaa birootiin waan akkanaa kana mootummaanis dirjitii kana waliin ta'uudhaan waan kana nu biraan ga'eet akka laalleetiin
hojja kana qaam seeraan laalleet jijjiirama akka argannu kan nu godhee fi mootummaaf dirijitii kana baay'ee galatuu galchaati. Duranaafillee nu qonna callaa oduun taane gara industiriitiitti onna jijjiiramuu qabnuuf wannoota hafteetinillee jiru yoo jiraate waan nu kakaasuuf waan nu gargaaraa dirijitiin kunin mootummaa waliin ta'uun viidiyoodhaan nu dhiyeessaati. Akka nu barsiisu gaafadhaa. Waan armaan dura gargaarsa nu godheetti waan kana godheef baay'ee galateeffadha.